taateewwan dinqisiisoo addunyaa tanaa kudhan. Tokkoffaa, Itiyoophiyaan baay'ina harroota qabaachuutiin addunyaa irraa sadarkaa tokkoffaarra jirti. Baay'inni harreen isheen qabdu harree miliyoona 9 ol. Lammaffaa, Afrikaa kibbaa keessatti namtichi wahii dubartii 20 gudeeduun qabamee mootummaan biyya sanii hidhaa waggaa 1500 irratti murteessee ture. Sadaffaa, keemikaalli sigaaraa keessa jiru osoo bifa marfeetiin kan namaaf kennamu taate battalumatti nama ajjeesuu danda'a. Afuraffaa, al tokkotti harganuu fi liqimsuu hin dandeenye. Kan danda'u yoo jiraate koomentii irratti haa barreessu. Shanaffaa, akka qorattoonni yuunivarsiitii biyyoolessaa Singaapur jedhanitti adaduma baasiin cidhaa baay'ataa deemuun carraan misirroonni wal hiikus dabalaa deemu. Jahaffaa, guyyaa tokko keessatti sa'aatii 8 yoo rafte waggaan kee 99 yoo ta'e waggaa 33 hirribaan dabarsita. Torbaffaa, laaphisii yookiin hayxuun qubeessaa osoo hin dalagamin dura uummanni barreeffama haquuf daabbootti fayyadamaa turan. Saddeetaffaa, addunyaa tanarraa biyyi biddeena ofii dalaydee ofumaa ofirraa nyaattu Itiyoophiyaa qofa. Saglaffaa, addunyaa tanarratti maqaan namoonni hedduun moggaafatan maqaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Muhammad jedhudha. Addunyaa irratti namoota miliyoona 100 miliyoona 50 ol moggaafatee argama. Kurnaffaa, loltoonni Ameerikaa Osaamaa bin Laaden ajjeesuudhaaf jecha namoota Osaamaa fakkaatan 6 ajjeesanii jiru.